Nagaan waaqayyo isiniif haa baay'atu kallattii jirtan hundumatti akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa godha galata waaqayyo isinis akka nagaa taatan abdiin qaba nageenyi na bira jiru isin biras akka jiru abdiin qaba egaati har'aan qophii addaatiin walitti deebinee jirra qophiin kiyyallee maalidha yeroo ammaa kana keessatti baay'ee tokko walitti garaa jabaachaa jirra wal qarqaaruun nu biraa hafee jira jechuudha. Walqarqaaruun aadaa keenya jenna malee biyya ormaa keessatti baay'ee tokko gara walitti jabaachaa jirra. Biyya ormaa biyya itti wal bira dhaabbannu keessayyuu gara walitti jabaachaa jirra jechuudha. Kun immoo barumsa guddaa nuuf ta'a. Osoo gara walitti jabaachuu baanne hamma dandeenye wal qarqaarree hamma dandeenye wal bira dhaabbanne baay'ee natti tola. Mee viidiyoo wayii ilaallee walitti haa deebinu turtii gaarii. موتم مدة ولا تافور ولا فرد موتم مدة ولا تا. أني أنت أبغى أقول أنت بيرا أنت ما. أنا نيجي زيدم تاسي تأييم. موتم مدة ولا جوال فردو. أني أنت ما. جوال فردو جوال كي فردو. سجل إتري عزيزنا تري. إيه جوال فردو سجل إتدول. ولا تغير تولدين. ولا ناجي فين أنت ما. إيه إذا أنك طيب دون سجل موتم الدولة لا إله إلا الله نتيجة دواسي للبدو سنفوري موتم الدولة سجى ثاني موتم الدولة موتم الدولة مرة بدو دون نزل بدو سجل تري تيجي هذه دابا ما من عارف عرفته كم برا خادو موتو مدة ولا أواني سيقولوا دون دوتا كن كمو ودو أسرع إن دابتين أنخل أزيمي هو ما نسيقولون يا أخي مسكين يا أخي موت مدة ولد لا ما في مشكلة خليه يرفض ودي بلد بس حرام على اشتغلت بالذهبي كيف يسرقوها كيف يسرقوها هذا جوا لا موت مدة ولد سجل تري ترتدي سجل تري انت هذا دقيقة أنا شالا أنا تقول إيه دابل إيه يجي كم مرة قادو مالين قرأ طيبة وانين قرأ فتك كابو مني هتورا حسبي الله عليه نعم الوكيل حسبي الله عليه نعم الوكيل وانين قرأ فتك كابو ميشون دي منان دي أنا ربا دابا عند إتتي دابا كيرت تقول تراسا مني وان تكواني قولون تنجي ربي على في صف دعائي ولا فبليين ومني ربا ربي صداتني نمن صداتني دابا منا ربا عندكنا منا ربا تين دابا منا ليته دابا قول ترافر دن خلاص هنديمو إتي أنمالين قولون داي كمان كابدوا فرن أما ولين فرني كديان ويراني وان قولون دو تكنجيرو gorsa isin haa walida egaati obboloota koo walitti deebinee jirra baay'ee tokko natti dhaga'ame jechuudha maaliif adara rabbii obboleettii hin qabdu nagattee hin deebinee rabbi laalitti nagattee hin deebinee dushin jettu alagaa jalatti ishee gatee deeme jechuudha osoo afaan tokkollee dubbachuu baatanii nama naarsu dhugaan hedduu natti dhaga'ame jechuudha. Biyya ormaa keessatti haadhaaf abbaa ishee asii hin qabdu oduu gadi ishee baasanii oduu ishee ajjeesaniyyuu mootummaatti dawwaladhu jedhaani mootummaa saniyyuu osoo bilbila isheerrayyuu fuudhee osoo itti dawwalee fi garuu obboloota koo jechuudha warri iqaamaa hin qabne yookaan immoo paaspoortii hin qabne osoo walqii keessan meeshaa isin miidhuu danda'u meeshaa jajjabaa osoo fotanii mana arabootatti naquu baattanii hin maraxama jechuudha. maaliif isaan homaan godhu jedhanii keessattuu dhalataa biyya kana keessaa kan akka Joordaan
Iraaqii kana dhufanii homaa nama godhan kan akka Sooriyaa namni kun jechuudha hin sodaata ofii isaaniitti isaaniyyuu baqattoota waan ta'eef hin sodaatan jechuudha. Garuu dhalataan biyya kana keessa Dubaayis ta'e Saawudis ta'e eessumayyuu ta'e dhalataan biyya keessayyuu baay'ee nama miidha jechuudha. Namni tokko haramanii hin jiran. Kanaaf nuti immoo biyya ormaa kana keessatti odoo maalirra akka ishiin keessa hin beekin osoo intala kana osoo ajjeesanii dhiiga isaati afaan Oromoo dubbatti afaan isaa dubbatti akkamitti maalummaa ishiin irra geesse osoo hin argin akkamitti gatee biraa deemu odoo ishiin iyyuu deemi baqqaasii qabanii ani akkan ta'in ta'a deemi osoo ishiin iyyuu jettee innuyyuu hin deemu ture jechuudha. Ishii gatee hin deemu ishuma wajjin waan ta'e ta'a maaliif dhiiga isaatii waan taateef jechuudha. Sadarkaa kanarra keenya biyya ormaa keessatti walitti cakkanuu keessa keenya jirra jechuudha. Maali poolisii yoo isa qabee biyyumatti isa galcha ishiidhamoo an dhugaa hedduu natti dhagahame jechuudha. Hedduu natti dhagahame yoo rakkannee eenyudha kan nu bira dhaabbatu kan jedhu eenyu abdanna kan jedhu hedduu tokko natti dhagahame jira. Garuu abdiin waaqeffachaadha jechuudha. Abdiin keenya rabbi tokkichaadha. Maaliif hamma namaatis agarree jirra jechuudha.